Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaya fayyada. Har'a pancakes muuza irraa dalagatti jira. Kanaafuu na waliin tura. Meeshaa asii qopheeffadhee qaba. Muuza qaba, killee takka qaba, harcee qaba, zayitii qaba, aanan qaba, baking powder qaba, soogidda qaba. Asitti muuzaa fi aanan walitti daakkadha. Egas booda asitti qopheeffadha bakka itti qamashadhu harcee itti naqadha sahanitti. Harcee fi baking powder fi sukkaarallee barbaadan ammoo muuzni waan mi'aawuuf sukkaara ittiin goone waan goggogaa walitti miksi godhe. Egas ammoo deebi'ee muuzaa fi aanan walitti daakee san itti naqadha. Asitti baking powder itti naqadha. Egas ammoo killee addatti dhahee killee asitti itti naqadha. Zayitii maankaa takka itti naqee haguma baay'ina keessaniitiin soogidda itti naqee. Egas akkanatti waliin dhahadha. Aanan xiqqoo kan hambisee jira. Aanan san itti naqadha. Egas kunoo waliin dhahee haala kanaan akkanatti gahee amma eeleetii ibiddarra kaa'adha. Kunoo akkanatti eeleetii irra kaayadhee yeroo gabaabaa keessatti nyaata qophaa'u ijoolleen teessan hedduu jaalatti. Kanaafuu akkanatti godhaa isiniin jedha. Chaanela kiyya subscribe naa godhaa, hin dagatinaa, like naa godhaa. Viidiyoo haarawaa guyyaa Saturday guyyaa Sanbataa posting godhaa. Kanaafuu yeroo biraa walitti deebinaa. Viidiyoon akkana jira, hedduu mi'aawaa. Yoo feetan daa'ima irratti naqattanii ana ammoo siirappii irratti naqee fi ijoollee daa'imallee irratti naqxanii akkasitti illee kennuufii dandeettanii. Kanaafuu yeroo biraa walitti deebinaa. Subscribe godhuu hin dagatinaa. Nagaa keessan haa ta'u isiniin jedha.